jaarsa wayiitu jira dur. Jaarsi kun balbala ta'a jaarsa. Sarii wal nyaatti. Sarii wal nyaattu kana ilaalee ijoollee sariin tana addaan dhoorgaa ijoolleetu walitti dhufaa. Achi kaanii odoo saree wal nyaattu addaan dhoorguu didanii saree wal nyaattee achi kaatee ijoolleen maa saree keenya walitti dhiifte maalii yoo goote ijoollee walitti dhufte. Wal lolte jechuudha ijoolleen. Ijoollee wal lollaan ammallee jaranaa ijoollee tana addaan dhoorgaa dubartiitu walitti dhufaa jedhe. Addaan dhoorguu didaniitti dubartiilleen wal lolte achiin ka'ee ammallee ijoollee jarana dubartii tana addaan dhoorgaa dhiira walitti dhufaa jedhe. Didaniitu maal washakashakan ammallee dubartiin wal bubburisnaan dhiirri walitti dhufee dhiirri walitti dhufnaan jarana ijoollee dhiiraa tana addaan dhoorgaa gandatu walitti dhufaa ollaan jechuudha. Addaan dhoorguu didanii washakashakan ammallee as deebi'ee jaranaa ganda kana addaan dhoorgaa gosatu walitti dhufaa jedha. Homaa hin didan. Gandarraa deemee gosa dhaqee gosarraa deemee aanaa dhaqee aanarraa deemee lolli sun godina dhaqee haala saniin babal'atee jedhama. Salaaman daganne assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wayiif jedhaan gaalan harree dhaltuu wadala dhuufisaa jedhama maaqsi Oromoo. San maaliif jedhe intaloon gaafa takkatti gadi baatee dhiira su'uudii jette deebitee amma kunoo Jimmaa fi Harargee waliif fidde jecha. Jimmaa fi Harargee waliif fidde wal lolchiisaa jirti jechuudha. Dhiirri Jimmaatii dhiirri Harargee walitti dhufe. Kuni sirrii miti. Ijoollee fi dubartii ilaalee dhiirri walitti deemu wal arrabsu sirrii miti. Nuti Harargeen goota Harargeen jaarraa abbaa gaataatti Sanyii Elemoo Qilxuu dhugaadha Sanyii Elemoo Qilxuuti Harargeen goota. Garuu ati ka dubartii nama arrabsitu dhiirti asirraa nama arrabsitu gootaa miti dabeessi si baasan jiru. Sitti himu aslima namni nama arrabsu dabeessa. Jaarraa abbaa gataa Elemoo Qilxuu Bakrii Saabbaroo akkasii kana nama arrabsee goota hin taane. Ganda arrabsee goota hin taane. Sabaaf Oromiyaa guutuuf goota ta'e. Ati nama gandaati. Kun hoo sanyii abbaa Jifaar jedha. Abbaan Jifaar akkasii asirraa nama arrabsu kanaa miti. Ati abbaan Jifaar dhugaadha goota ati garuu dabeessa. Ka ganda namaa arrabsu ka nama arrabsu jechuudha. Sini galee namni nama arrabsu dabeessi isa baasa hin jiru wallaalan isa baasa hin jiru. Kanaaf ammallee dhaabaa. Dubartiin kabajaa qabdi. Dubartiin kabajaa qabdi nama beeku biratti. Haadha teeti, obboleettii teeti, niitii teeti, ilmoo teeti. Namni kana beeku dubartii miidhamtu tamu taa'ee laalu. Ana haadha tiyya dhugaa jaaladha. Addunyaa tanarra wanni akka haadha tiyyaa jaaladhu hin jiru. Lubbuu tiyyaa walitti. Garuu yoo dubartiin arrabsamtu haadha tiyya santu keessa arrabsama. Dubartii jechuun bar goota. Sitti himu dubartiin goota. Qillaalee akka namitti gaafa duraa san malee goota dubartiin. Dubartiin waan fedhoo taate obboleessa dabeessaa ta'uu barbaaddu. Obboleessa gootaa ta'uu barbaaddi. Jaartii gootaa ta'uu barbaaddi. Intala gootaa ta'uu barbaaddi. Kanaaf waan akkanaa kana irraa gadi bu'aati dhaabbadhaa of laala. Ijoollee didiqqoodha wanti akkanaa kana ka dalagu. Sheemisi haa qabu yoo ilkaan gadi baasee kolfee asirratti ganda namaa arrabsa. Maal jechuudha kun? Xiqqeenna kun xiqqeenna. Gootummaa wayiituu ka jaarraa abbaa gadaatii fi ka abbaa Jifaar ka faarsitu keessa hin jirtu ati zeeroo. Hin jirtu jara lamaanuu keessa. Kanaaf xiqqeenna akkanaa kana dhiisa. Garigariin odoo gugurdammaan achi ilaalan ijoollee jala ijoollee ilaalee ijoollee gorsuu dhiisee gadi bahee Harargeen akkasii yoo Jimmaan akkasii yoo eesh haadha kan achi fageessa yaada maa isinitti kenne kana. Waan fagoo jiru tokko laaltanii akka argitaniif waan badaa jiru tokko akka ittiin yaaddaniif buqqeen hafuurri maan bichaan si keessaa gadi bahuuf sitti hin kennine rabbi. Yoo balleesse dhiifama kuni gorsa. Nama gorsuun immoo badoo man qabu. Assalaamu alaikum.